Mixii yoo irra ejjetan ni bacalaati malee hin caccabdu jedhan. Qur'aanni immoo li'anna kalimata taxxiim yutlaqu ala zujaaj, waan caccabu irratti, birciqqoo irratti haxxamtu zujaaja jedhama. Birciqqoo irratti dubbatama. Boodarra qorannoodhaaf mixii irra ejjetanii fuudhanii kompiitara keessa galchanii wayita ilaalan, mixiin qaamni isii harka 100 keessa harki 70 qaamni isii burcuqqoodhaan ijaarame. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Achi dhaabbattee intalli qorannoo san gaggeessite shahaadaa qabattee islaamummaa seente. Allahu Akbar. Dubbii wanni an kaaseef waa'ee saayinsii fi qur'aanaa qorannoo addunyaan irra geette dubbachuuf osoo hin taane, islaamummaan amantii jasada dura qalbii ijaaree, girgiddaa dura dhiira ijaaree, carqii fi wayaa caala sammuu ilma namaatti xiyyeeffatee, aaya 6200 ol keessa aayaan jalqaba buute iqra, sammuu kee banadhu, osoo hin dubbatin dura waan dubbatuu deemtu laalladhu, osoo hin ejjatin dura bakka ejjachuu deemtu adda baafadhu, osoo hin ijaarin dura maaliin ijaaruu deemte, maaliif ijaaruu deemte, akkamitti ijaartaa laalladhu. Iqra, iqra. Aayaan jalqaba buute goda Hiraa keessatti isii tana. Bakki ilmi namaa ittiin jijjiiramullee, bakki hawaasni ittiin jijjiiramullee, bakka ummanni awwaalame awwaala keessaa ittiin ka'ullee barumsa. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Gaafa aayaan kun buute irraa nuqtatu taghyiir, qabxiin jijjiirama addunyaa fudhate. Nabi Muhammad nuura isa fudhatee godaa bahe. Sallu ala rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam. Gaafa qur'aana kana harkaa qabdu addunyaan, gaafa sahaabonni rasuula rabbii qoma kana qur'aanni isaan sochoosaa ture, addunyaa kana sochoosaa turan. Gaafa qur'aanni kun ma'naa isaatii fi hojiin isaa ardii qabatamaa irra bu'e, Ameerikaa namni jalqaba waa'ee Ameerikaa barreesse osoo namticha Ameerikaa argate hin argin dura Al-Idruusiin waggaa 800 dura kaartaa Ameerikaa namaa lafa kaa'e. Garuu warri Awurooppaa, warri Ameerikaa, warri seenaa barreessu Ameerikaan akkuma argamte irraayyuu waggaa 400 jedha. Al-Idruusii waggaa 800 dura Ameerikaa lamaan lafa kaa'e, kaartaa Ameerikaa lamaanii. Fi aynin hami'atin bakki jettu addunyaa keessa har'a Ameerikaatti argamti. Qur'aanni ardii Ameerikaa akka jirtu akeeka. Gaafa qur'aana kan harkaa qabnu Jaappaaniin gaara gubbaa baanee, gaara Nuwwaa gubbaa baanee azaannee, Hindii fi Sindii keessa deemnee laga isiirra faradoo hidhannee, gaara Qawqaaz Eeshiyaa keessa dhaabbannee azaannee, Liibiyaa balbala cufaa turte toohidaan bannee, Istaanbuul biyya san qur'aanni gaafa keessa keenya jiru addunyaa hunda keessa turre. Har'a sababni duubatti hafiinsaa osoo biliyeena 2.2 jennu, wanni duubatti nu hambisee nu cabse, wanti walii galchuu nu dhoogge qur'aana rabbii lafa keenne waan silaa dura jalqaba keenya tolche. Haga wanni jalqaba ummata kana jedha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam, hanga wanti jalqaba isii tolche aakirri isii malee aakirri isiillee toltutti wanni isii tolchu tokko hin jiru jedhe nabi Muhammad. Namni qur'aana dhiise jiruu isaa keessaa barakaa fuudha. Namni qur'aana baqate maatii isaa keessaa rabbi barakaa fuudha. Namni qur'aana baqate ni hojjeta malee hin nyaatu, hin nyaata malee hin gabbatu, hin uffata malee hin bareedu. Namni qur'aana lafa kaa'e jidduu isaatiif jidduu rabbii girdootu cufama. Namni qur'aana lafa kaa'e duniyaalleen dukkana, qabriin isatti illee dukkana, qalbiin isaallee dukkana. Namni qur'aana rabbii irraa garagalu qiraa'atan wa tilaawatan wa amalan bihi, itti dalaguu fi isa qara'uu dhiise, ni deema malee jasada oowwaa, qaama reeffa oowwaa jasada keessa socho'u. Ummanni qur'aana hin qabne hanga fedhe baay'ata malee sagalee hin qabu. Ummanni qur'aana rabbii irraa garagale, ummanni qur'aana rabbii gate jireenya isaa keessaa ulfinaa fi gatii keessaa fudhama. Qur'aana yoo hin qabanne waan hunda gadi dhiifna. Nama qur'aana qabatu rabbi nu haa taasisu. Gara dhumaa irratti waan isinii dhaamu, addunyaa tana dhufne, addunyaa tana gubbaa dhufuu keenya wanni mirkaneessu. Seenaa xiqqaatullee waa ardii tanarra kennee deemu ashaaraa. Basma ضع بصمتك في الحياة والتاريخ. Jiruu keessa hojii akka kana hojjetamee kan agartee, hojii akka kaleessa hojjetamee kan agartee. ضع بصمتك, ashaaraa jiruu ta'e keessa ashaaraa seenaa wahii kaa'an. Namni osoo seenaa hin qabne duniyaa irraa gale, reeffi isaallee ni ulfaata. Dhalachuu kee addunyaan ka beektu garaa haadha keetii bahuu osoo hin taane seenaa hojjetuu qofaan. Nama hedduu gaafa inni du'u wanti maqaa isaa wallaalaniif, nama garii gaafa inni du'u maqaa himtee, huccuu inni uffatu himtee, waan inni nyaatu himtee, bakka inni oolu himtee namni isan beeku. Gaafa inni du'u nama hedduu wallaalan qabdanii. Nama akkasii, nama waan fedhan yoo isinitti himan, ebaluu tokko du'e yoo isin jedhan, waan fedhan yoo isinitti himan isin wallaaltan hin jiru. Nama sammaatus awwaale, taariika hin qabu, seenaa hin qabu waan isa yaadatanii. Fakkeenya Doktor Zaakir Naayik irraa, Rabbi umrii isa haa dheeressu, nama waggaa 54ti. Haqallee jira. Doktor Zaakirtu du'e yoo jenne kaminni jechuu barbaachisaa? Kana areeda isaa himu, huccuu inni uffatu himu barbaachisaa? Maaliif? Seenaa qaba ardurra. Aduun ofii ifuuf hin baane. Addeessi, jiini ofii ifuuf hin baane. Mukni of nyaachuudhaaf hin mirgu, hin margu. Horiin of dhuguudhaaf hin mirgu. Layni of dhuguudhaaf hin yaa'u. Martuu ليفيد غيره, ka biroo tajaajilu. Ka biroo wayta jennu ilma. والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا, waan kan hunda nu uume, osoo khidmaa hundaa waan hundaa Rabbi nu jala dhaabbatu, haala hunda nu mijeessu, seenaa malee ardii tanarraa galuun fafa. Nama seenaa bareedduu hojjetee waan gaarii ardii tanarra dhiisee duniyaarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Garuu dhumarratti, yoo seenaa dalaguu dadhabde sheenaan dalagin. Yoo nama kolfisiisuu, seeqachiisuu dadhabde ilma namaa boonchisin. Erga ashaaraan ta'e bakka gaarii si dhaquu dadhabde, bakka salphinaa, bakka hamtuutti ashaaraan ta'e dafin. Feesbuuka har'a qabdu, Tiiktookii har'a qabdu, social media har'a qabdu, osoo maatii haraamaa fi salphinaa fi xiqqeennaa fi ulamaa arrabsuu ta'e, waan hamtuu ta'e, uummata addaan diiguu ta'e kanumaan fayyadamtu yoo duniyarraa deemte, namni passwordii kee beekee bakka sanii si haqee si qulqulleessu hin jiru. Osoo ati qabri jirtu سيئة جارية, صدقة جارية ولا سيئة جارية, maasiyaa qabritti sitti yaatu, postii na tadha gootu, viidiyoo na tadha maxxansitu, jecha tadha Feesbuukaa fi social media gubbatti dubbattu. Wanni yeroo hedduu deddeebisee waa'ee social media kana dubbadhuuf, biyya keessarra warra biyya alaatu baay'ee fayyadamu. Manni Itoophiyaa keessa jiru 120,000,000 keessaa nama intarneeta fayyadamu Itoophiyaan nama 8 miliyoona qofa jedhama. San keessaa inni guddaa warra ala jiru jedhama. Warri intarneetii biyya alaa jiru waan hundi wanti salaafuu moobaayila harkaa qaba. Social media gubbaa oola. Qaamaan baay'ee waa waliin agarreen achi gubbatti wal arga. Social mediaan immoo yeroo ammaa صار جزءا من حياة البشر. Jiruu ilma namaa irraa tokko ta'ee argamee jira. Meeshaa aduwwiin itti Islaama cabsuuf baafte, mullee fuunee saba keenyaan cabsuu, diin keenyaan xiqqeessuu yoo ta'e hasaa. Ashaaraan ati achi gubbatti dhiiftu, wanni ati achi gubbatti gadi naqxu, gaafa ati qabrii dhaqxee ciifte achitti akka ibidda sitti hin qabne amanaa. Waan gaariidhaan fayyadami, jecha gaarii maxxansi. Raqiibii fi atiid, warri malaayikaan qeequrra namarra ta'anii waa barreessan jedhan sun, waan social media gubbaa ni barreessan. Social mediaan haasawa bakka bu'a waan ta'eef numa barbaada, Rabbi ni arga. Kanaaf nama waan carraa bareedduu argatetti Islaamaaf seenaa dalagee, ulama'aaf seenaa dalagee, biyya isaatiif seenaa dalagee duniyaarraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Irra deebi'uudhaan ummata magaalaa Riyaad, ummata har'a osoo hin taane, kaleessa osoo hin taane, waggaa hedduuf khayraanni isin arjoomtan, lagni khayrii isin gadi dhiiftan asii Oromiyaa keessa yaa'u, biyya hunda keessa yaa'u, gaafa rakkataan jiru أنا لها jettanii lafaa kaatanii, gaafa miidiyaan rakkadhe jiru أنا لها jettanii lafaa kaatanii, bara kana uummanni keenya Harargee fi Baalee fi Arsii keessaa gara Wallaggaatii fi akkasuma Gujii fi Boorana keessaa beelaan miidhame uummanni keenya bara. Jam'iyyaan takka, dhaabbanni tokko ka mallaqa buusee ummata san bira dhaabbate hin jiru isin malee. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Waan barana ummata keenyaa taatan, mallaqa akka dhaabbata nama muraasa gara Baalee kana hojjannuu fi hamma danda'ame Arsii keessa deemaa turretti 25,000,000 waan ta'u fuunee ummata keenya bira buune. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ummanni sun har'a ba'da Rabbiiti isiniin waan nyaatu qabdu, haati ilmaan saddeet qabdu. Kuftee mana keessatti waan nyaatu qabdee, waan uffattu qabdee keessa deemnee agarre waan ummanni keenya keessa ture. Mallaqa isin asii dayfa xumurataa dalaydan fuunee biraan geenye. Mallaqni keessa warra Riyaad beelayaa bobahee garaan isaa qabbaneessitan, addunyaa akiraa Rabbi qabban isinii haa kennu. Amiin. Waan ati dharraatee tarii guyyaa tokko argadhaa jettee hawwite hunda Rabbi sii haa kennu. Amiin. Bakka ati hiixattee hiixattee qabuu dadhabde hunda Rabbi biraan si haa ga'u. Waan keessi kee hawwe osoo hin argatin Rabbi qabrii si hin galchin. Amiin. Ulamaa Riyaad, beektota Riyaad keessa jiran, Riyaad qofaa miti, warri Makkaa, warri Jiddaa, warri Madiinaa, warri Alkharjii hedduu biyya kana keessa ijoolleen teenya bakka adda addaa jiran isinuu qabdanii ijaarattanii, mana biyyaan qabdanii bitattanii, lafa biyyaan qabdanii namatti mana ijaartan, namatti makiinaa bittanii teessan immoo Rabbi haa boqotu. Qabeenya rakkattanii biyya kana jirtanii waan silaa ulamaan kaddamtan, diiniin gadhaabdan, biyyaan ijaartan Rabbi isinii haa kennu. Barakaa takkaa ilma namaatiin kennee Rabbi isinii haa kennu. Ulfina nama takkaa uffisee beekne Rabbi isin haa uffisu. Hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadhaa, irra deebi'ee jazaakumullahu khayran isinin jedhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. تكبير أستاذ مصطفى، تكبير، الله أكبر. Allahu Akbar. الله أكبر. Allahu Akbar. Sagantaa gara xumuraa geessee jirti. Amma sagantaa badhaasaa jira. Sagantaa badhaasaa booda sagantaa hiraataa jira. Ijoolleen caccaqeertu xiqquu fi horii xiqquu badhaasuu barbaannaa jedha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaafuu adeera keenya Damiina Muhammad Daawit asitti akka nu dhiyaatu jaartoo.